Harka fuunee ashamaa akkam jirtu jaallatamoo kabajamtootaaf hordoftoota chaanala koo hundumti keessan bakka jirtan maratti salaamtaan koo kan jaalalaaf kabajaa isin haa qaqqabu isiniin jedha. Karaanumaan chaanalli koo gadaa ta'e warroottan haaraa taatan baga nagaan dhuftan isiniin jedha. Chaanala koo subscribe gochuudhaan maatii chaanala kootti dabalamaan affeerraa kooti. Egaa guyyaa har'aan viidiyoo kana keessatti oolmaa daddacha hayyoota keenya maraatii fi oolmaa daddacha kalee kan jeneraal Abdii Raggaasaatii wantoota takka qabadhee isiniif dhufeen jira. Haga xumura qophii kootti nafaana turaan affeerraa kooti. Video kanas like share gochuun na jajjabeessaa isiniin jedha. Asumaan gara qophiitti isin dabarsaa qophii koo faana tura. Manni murtii federaalaa damee lidataa himata abbaan alangaa namoonni ragaa ba'an 146 magarrajaa duuba dhaabbatanii maqaan isaanii otoo hin himamin ragaa naaf haa ba'an jedhu kufaa godhee daddacha cufaa keessatti dhiyaatanii akka ragaa kennan ajajee jira. Abbaan alangaa erga kun ta'ee tooftaalee biroollee akkan fayyadamu naaf haa hayyamamu jechuun gaafate. Manni murtii tooftaalee sunniin dursee akka mana murtii beeksisan hayyamuun daddacha cufaa keessatti eebila 5 bara 2013 irraa eegalee namoonni 146 sunniin qaamaan dhiyaatanii maqaan isaanii beekame akka ragaa kennan jechuun beellamee jira. Dabalataan manni murtii daddachaa guyyaa har'aatiin Shamsaddiin Tahaa Mucaa fi maatii isaa biyya alaa jiran bilbilaan akka dubbisu akkasumas hospitaala dhuunfaatti yaala akka argatu hayyamamee fi jira. Oolmaan guyyaa irraa kana fakkaata. Inni lammaffaadha. Ragootni ittisa qondaalaa Abaaboo Abdii Raggaasaa akka hin dhaga'amneef danqaa raawwatamaa jira. Namootni ragaa ittisa obbo Abdii Raggaasaa tahan shira humnootni itti qaxatanii akka daddacha irraa irratti hin argamne taasifamanii jiru. Ragootni ittisa obbo Abdiitiif akka dhihaataniif ajajni waamichaa mana murtii akka barreeffamuuf taasifamee waraqaan waamichaa dhaqqabuu dadhabuun beellama har'aa irraa hafanii jiru. Hayyuu durii Abaaboo obbo Daawud Ibsaa Ayyaanaa Qondaala siyaasaa Abaaboo Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fi qondaala siyaasaa Abaaboo Waaqoo Nooleeti. Sababni ragootni ittisa dhihaachuu dadhabaniif hayyuu durii Abaaboo obbo Daawud Ibsaa fi qondaala siyaasaa Waaqoo Noolee dhihaachuu dadhabaniif sababa ifaa hin taaneen namootni mana jireenya hayyuu durii Abaaboo obbo Daawud Ibsaa Ayyaanaa keessa jiran mooraa keessaa gadi bahuu fi alaa gara mooraa seenuu waan dhoowwamaniif waraqaa waamichaa mana murtii isaan biraan gahuun akka hin danda'amne guyyaa har'aa bukaatonni obbo Abdii obbo Tuulii Baay'isaa mana murtiitiif himanii jiru. Bifuma wal fakkaatuun waraqaan waamichaa manni murtii Koloneel Gammachuu Ayyaanaatiif mana hidhaa Qilintootti barreessee mallattoo abbaa seeraa hin qabu jechuun mooraa Qilintoo irraa Koloneel Gammachuun akka hin dhihaanne taasifamu obbo Tuulii mana murtiitiif himanii jiru. Ajajoonni waamicha mana murtii irraa ragoota ittisa obbo Abdii Raggaasaatiif barreeffaman kan armaan gadiiti. Waraqaa kana daawwachuu